السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن إلمان رومو هندي كيسنو نجا خيسني أنا نجا خوتي قرأت ربي ورين lakkoofsi bilbilaa kan duraan moobaayila keessan irratti seef godhattanii jirtan isin jalaa haqame yookaan isin jalaa bade akkaataa itti deebiftanii argachuu dandeessan isinitti agarsiisa na hordomaa isiniin jedha. Lakkoofsa bilbilaa kan nu jalaa bade deebinee argachuuf feesbuuka fayyadamuu qabnaa jechuudha. Feesbuuka fayyadamuu namni hunduu feesbuuka ni fayyadama. Feesbuuka jalaan akkatti argachuu dandeenyu takka lakkoofsa sana akkatti dhabnu bilbila jijjiirrachuu dandeenya. Bilbila nu jalaa baduu danda'a, nu jalaa haqamuu danda'a. Kana lakkoofsuma duraan bilbila kamirrattuu bilbila feesbuuka irra fayyadamaa turtan irratti seef godhattan akkaataa itti deeffattanii argattan isinitti agarsiisa. Na hordofaa. Osoo hara barnootichaan deebine dura YouTube chaanaala haaraa banadhee waan hin jiruuf YouTube chaanaala kiyya Biliis Oromoo ko subscribe naaf godhaa, na jajjabeessaa isiniin jedha. Barnoota waa'ee appii irratti waan rabbii naaf laaffise taniin hin beeknes isinirraa baraataniin beeku isin barsiisa. Waliyyaana subscribe naaf godhaa, na jajjabeessaa. Waan akka isiniif himu barbaadan komentii jalatti naaf barreessaa isiniin jedha. Amma kallattumaan karaa barumsaa yaanaa jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa kan nu jalaa bade deebinee argachuuf maal gochuu qabna? Jalqaba irratti feesbuuka isa kana gabbuufachuu qabnaa jechuudha. Feesbuuk laayit kajoowan feesbuuk laayitii kana gabbuufachuu qabnaa jechuudha. Marti keenya feesbuukii kanan fayyadamnu feesbuukii isa kana fayyadamnaa jechuudha. Feesbuuk adii kana feesbuuk kana fayyadamnaa jechuudha. Har'a jechuudha lakkoofsa nu jalaa bade san deebinee argachuudhaaf kana fayyadamuu qabnaa jechuudha. Kana gabbuufachuu qabna feesbuuk laayit kajoowan. Walumaan gabbuufnee ilaalla. Na hordofaa isiniin jedha. Isa gabbuufachuuf pilaastoorii keessa seentuu jechuudha. Pilaastoorii erga seentanii booda bakka sarchii kanarratti asirratti jechuudha. Maal jettanii barreessitu? Facebook laayit jettanii barreessitu jechuudha. Sana booda sarchii gootu jechuudha. Sarchii erga gootanii ani gabbuufadhee waan hin jiruuf oppin jedheen naaf fide isin install gootaniiti open jettanii seentuu jechuudha. Erga open jettanii seentanii booda Facebook loogaatu godhee sitti agarsiisa. Ani waan akka jedhamu kan naaf fide option na hordofa. Jalqaba akka seentaniin haala kanaan isiniif fidaa jechuudha. Isin haala kanaan egaa isiniif fide booda asirratti iimeela keessan neexxanii jechuudha. Iimeela keessan haala kanaan lakkoofsa ta'us iimeelaan ta'us akkana haala kanaan neexxanii sana booda paaswoordii feesbuuka keessanii itti galchitu jechuudha. Paaswoordii feesbuuka itti galchitanii booda loogiin gootu. Haala kanaan egaa isiniif fide okkee jettuun jechuudha. Erga okkee jettaniin booda deebitanii tuttuqaa sadeen tan inni gartan jeetii jaada tuttuqaa sadeen tan irratti tuuxuu jechuudha. San booda irra gaddeemtu jechuudha. Irra gaddeemtanii seetingii bakka jettutan seetingii tan irra dhooytanii jechuudha. Seetingii tan irratti dhooytanii booda ol harkiftu no isa kana ni gartattee yaada. Imported connects kajoo kana garta kanarratti kilik gootu jechuudha. Waaw kunoola asirra nuuf fidee jira jechuudha. Lakkoofsa 182 jechuudha. 182 nuuf fidee jira jechuudha jalatti. Isinis hanguma isin sajjalattanii jirtaniin isinii fida. Kana keessa kan isin jalaa bade ilaaltanii itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Kun akkanatti isinii fide maqaadhaan fide akkamitti jalaa baafachuu dandeenya jechuun kan isiniin oolu. Amma fakkeenyaaf abbaa fedhee baafachuuf hundi isaa barreeffama maqaa jalatti show connect information jedhee jira. Kanumatu itti barreeffama kana tokko tokko isaa jala jira inni
show connect information ka joo kana gattu jechuudha. Kunoo haala kanaan isin bitaa jechuudha. Hundisaa haala kanaan isin jalaa bade raawwatanii itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Akkana barnoonni keenya kanarraa kana fakkaata. Waan isin dhibe yoo jiraate komentii jala nuuf barreessitu. Waan rabbi nuu laaffisarraa waa'ee appii irratti hanga beenu isin barsiisa. Kan hin beeknes barachaa waliyyaana galatoomaa ulfaadhaa. Please subscribe naa godhaa na jajjabeessaa. YouTube immoo haaraa waan ta'eef galatoomaa ulfaadhaa.